Barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu sagaloota adda addaa walitti dhufanii akkamitti jechoota ijaaruu danda'u kan jedhudha. Kanaan dura viidiyoowwan adda addaa hojjedheen ture kan sagalee lama jechoota sagalee lama qabanii jechoota gaggabaaboo jechuudha akkamitti ijaaruu dandeenya. Ijaarsa keessatti yeroo ijaarru barreeffama isaaniis akkasumas dubbisa isaanii akkam akka ta'e baraa deemna jechuudha. Akkasumas kanaan dura qubee arraa jalqabee amma jaa kan jedhanii isiniif hojjedheen ture. Har'a immoo qubee kaarraa jalqabee amma qubee ootti jiranii sagalee sadii qaban sagalee dhedheeraa qabanii akkamitti ijaaruu dandeenya jechuudha. Yeroo dubbisnu akkamitti walitti fidnee dubbisuu dandeenya, akkasumas dubbisa sana keessatti immoo yoo barreessuu barbaanne sagaloota akkamitti walitti fiduudhaan maal gochuu dandeenya, barreessuu dandeenya, akkasumas dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana laayik godhaatii jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas chaanaalii kanaaf immoo haaraa yoo taatanii baay'een keessanii chaanaalii kana utuu saabskraayibiin godhin kan ilaalaa jirtanii saabskraayib gochuudhaan barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Ingiliffaa, afaan Amaaraffaa akkasumas herreega dabalatee barumsoota adda addaa barachuu barbaaddanii bilbilli viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegiraamii na argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii teessanii barumsa keessa barachuu dandeessu jechuudha. Amma gara barumsa keenyaatti deemna jechuudha. Kanaaf amma kan ilaallu qubee maalirraa jalqabnee kaa ilaalla. Kaa fi qubee dubbachiistuu gosa garaa garaa wajjin yeroo dhufu akkamitti ijaaruu dandeenya. Kanaaf kan sirriitti hubachuu qabdanii jalqaba gama kanarraa warra jiran qofaatti ta'aa jiranii sagalee tokkodha. Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu ol faana yeroo dubbifamanii akkamitti dubbisna, achimmoo akkamitti immoo walitti finnee walitti qabsiisnee dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii ka jenna, ka asii immoo ba jenna, asii ja jenna jechuudha. Lamaan isaaniiyyuu dubbachiistuun isaanii tokko argitanii. Kanaaf sagalee gabaabaa qabu jechuudha. Sagalee gabaabaa qabu jechuudha. Kanaaf kana sirriitti ilaaluu qabdu jechuudha. Kanaaf asitti amma ka ba ja. Kanaaf asitti yeroo dhuftanii kan jirti, ban jirti, jaan jirti. Kanaaf kabaja argitanii walitti yeroo dhufu hiikaa kenna jechuudha. Kabaja ta'a jechuudha. Asii kii jii buu, kii jii buu. Asii dubbachiistuun iidha. Kanaaf kii jenna. Kanaaf asitti kii jii buu, kijii buu ta'a jechuudha. Asii immoo koo dubbachiistuun oodha. Koo ma chuu, koo ma chuu. Kanaaf asis koo ma chuu, koomachuu ta'a jechuudha. Koomachuu ta'a. As immoo tuu akkasitti kaan lamadha. Kanaaf qubeen dubbachiistuu qubee dubbifama wal fakkaata lama walitti dhufee jabaata jechuudha. Kanaaf tuu asii tuu kukkutuu ta'a jechuudha. Kukkutuu jennaa jechuudha. Akkasitti shaakaluu qabna. Kanaaf ittaanee kan jiru maali? Asitti immoo laa fa. Sagalee gabaabaadha. Asii dubbachiistuun lama, asis lama ni dheerata. Laan hin jabaata. Asii immoo lama waan ta'eef jabaas dheeraasdha. laa faa walitti akkasitti yeroo barreeffamu lallaafa ta'a jechuudha. Lallaafa. As immoo li suu. Kanaaf leellisuu ta'a jechuudha. Leellisuu. As immoo laadha. Daa fi haa qubee dachaadha miti. Dhaa jenna. Dhaa. Kanaaf laadha. Kanaaf laan kun sagalee dheeraadha. Laa jenna. Laadha. Kanaaf loolaadha
lolaadha. Lolaadha jenna jechuudha. Asii lu ku asii in jabaata lama waan ta'eef kaan lamadha in jabaata lu ku dha. Kunis qubee dachaa dha. Lu ku dha walitti lukkuudha. Lukkuudha ta'a jechuudha. Lukkuudha. Kanaaf qubee itti aanu immoo maadha. Maa dubbachistuu lama qaba dheeraadha. Maa la kun jabaa sagalee garuu gabaabaa qaba. Maa la qa. Maa la qa. Kanaaf maa la qa walitti maallaqa ta'a jechuudha. Maallaqa ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru miidha. Mii dha muu mii dheeraadha. Idha mii jenna asii qubee dachaa dhaa asii muu walitti mii dhaa muu miidhamuu jenna jechuudha. Asitti immoo moo gaa sa moo oodha dubbachiftuu kanaaf moo jenna. Asimmoo gaa kan jennu asii sagalee jabaadha in dheerataas gaa sa moo gaa sa moggaasa ta'a jechuudha. Asii muu raa sa asii maa fi muu uudha waan ta'eef muu jenna. Asii sagalee dheeraadha raa jenna. Asii sa sagalee gabaabaadha sa muu raa sa. Kanaaf walitti muraasa jenna jechuudha. Haala kanaan qayyabachuu dandeenya. Itti aanee kan jiru maalidha? Na jenna. Asii naa jenna maaliif sagalee dheeraa qaba waan ta'eef naa sii suu naa sii suu. Kanaaf asii naa sii suu walitti naasiisuu ta'a jechuudha. Asii immoo kan jiru niidha. Nii maaliif dubbachistuun iidha waan taateef nii jenna. Asii sii jenna. Asii immoo tuu jenna. Nii sii asii tuu. Nii sii tuu. Nii sii tuu. Nii sii tuu jechuun shamarran gaabbii galtee jechuudha. Yookiin immoo gaabbaa jirtu jechuudha. Nii sii tuu jenna. Kan biraa immoo asii noo jenna dubbachistuun oo yeroo ta'u noo mii naa noo mii naa walitti noomiinaa ta'a jechuudha. Asii immoo nuu faadha. Nuu faadha. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Nuffaadha ta'a jechuudha. Nuffaadha. Haala kanaan qayyabachuu danda'ama. Itti aanee kan jiru maalidha? Oodha. Oon yeroo jalqabaarraa dhuftu qubee dubbachistuudha. Akka qubee dubbifamu kan gargaaru qubee dubbachistuu keessaa tokko oodha. Garuu jalqabaarraa yeroo dhuftu of dandeessee akka sagalee tokkotti dubbifamti jechuudha. Kanaaf oonaas lamaa ta'anii dhufanii lamaa ta'anii dhufanii jechuun sagalee dheeratanii dubbifamu jechuudha. Kanaaf oomishuu asitti oomishuu ta'a. Oomishuu ta'a jechuudha. Asii geessa asiin jabaata saan hin jabaata ogeessaa walitti ogeessaa ta'a jechuudha. Asii immoo kootee kan asiin jabaata ko. Kanaaf okootee
okkote ta'a jechuudha. Asii o ammas o roo moo hundi isaanii oodhaan dubbachisuun o roo moo isa walitti o roo moo oromoo ta'a jechuudha. Oromoo ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagalee walitti fiduudhaan jecha uumuun danda'ama. Kanaaf jechi tokko hammam dheeratu dubbisuun sirriitti danda'ama. Maaliif jalqaba sagalee sirriitti adda baastaninnaan walitti fidanii dubbisuun isiniin hin ulfaatu. Kanaaf baay'een keessanii afaan Oromoo dubbisuuf jalqaba waan barbaachisu hin barattan. Kanaaf jalqaba maal barbaadama? Kanaaf rakkina kee maalidha? Maal fooyyessuun qaba? Ittaanee maal fooyyessuun qaba? Achimmoo maalii qabachuun qaba kan jedhu sirriitti barachuu dandeessu. Isa kana immoo sirriitti barachuu barbaaddan karaa keessoon barsiisaa isiniif ramadamee barachuu barbaaddan karaa bilbilli viidiyoo kanarra jiruun bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu karaa onlaayinaan. Kanaaf karaa Imoo, WhatsAppii, Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii teessanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.